Oofan lammii keenya. Oofan saba keenya. Oofan. Lammiiwwan biyya isaatiif Haacaaluun goota. As mana maatii isaatti garuu Haacaaluun ilma, Haacaaluun obboleessa, abbaadha, abbaa warraatis jedha gabaasni Reuters dhiheenya baase. Maatiin ilmi isaanii ofii odoo hin ta'in uummata bal'aadhaaf jiraate ammallee naasuudhaa fi gadda hamaa keessa jiran. Haati Haacaaluu an artiist Haacaaluun yeroo hunda ittiin kakatu guddattuu tiyya jedhee bakka gahetti maqaa isaanii lafa hin goone Aaddee Guddattuu Horaa akkana jedhan. Maalan godha, ofii hin taane namaa ta'e malee, biyya isaatiifis dhibamaa, biyya isaatiif dutaa dutaadha. Mucaan koo leencaa hantuunni ishiin hin mul'anne, ishiin dhoksitee gootaraa urtee nyaattu, ishiin dhoksitee mi'a gurtu, ishiin dhoksitee mi'a goddolchitu, ishiitu nyaate mucaa koo. Kan koo waganni koo bichaan nama shantu rukutame. Kan du'an, kan rukutamee du'e dunkaana kana keessatti nama torba. Wasiila, kan wasiila isaatii hin du'e. Haadha manaan obboleessa kootii hin rukutamte, amma ammaatti jeessoo waxxaramtee jirti. Akkanumatti darbee darbee mucaan koo taarikiidha, kan isaa himaniis hin dhumu, odeessaniis hin dhumu. Beekeessi immoo durii du'a. Albamii isaa ittiin beekamtii argate kan duraa Sanyii Mootii bara 2009 odoo hin baasin dura Artiist Haacaaluun mana hidhaa Amboo Karchallee keessatti oggaa 5 hidhameera. Abbaan Artiist Hacaaluu Obbo Hundeessaan bara Hacaaluun dargaggummaadhaan Karchallee Amboo keessatti hidhamee ture gurbaa jabaadhu, hidhaan qoraasuma dhiiratii jechaanii akka turan Haacaaluun tanaan dura miidiyaa irratti dubbatee ture. Obbo Hundeessaan gaaffiif deebii Reuters wajjin godhan irratti ilma isaanii dhabuu isaaniitiin lapheen isaanii akkamitti cabee akka jiru tarreessan. Ani amman dhaqee isatti dabalamutti garaan kun fayyu, madaan kun fayyu, madaan kun akkuma jirutti jiraata. Laalgaloo koo lalleen kan tufaa, laalgaloo koo yaa rabbichuu turee, laalgaloo koo balaaf. Waan haala yeroo ibsu, duudhaa fi dhugaa aadaa Oromoo weeddisu, roorroo uummata isaarra jira jedhe ifatti baasu, an jagnummaa uummata isaa ibsu sirbaati ture. Maalan jiraan sirba faarumaan fudhatama argate. Artiist Haacaaluun bara 2016 hojii isaa hawaasa Oromoo biyya alaa jiraatuuf dhiyeessuudha. Yeroo as Yuunaayitid Isteets dhufee turetti VOA Afaan Oromoo irratti dhihaatee, maalan jiraa wanni sirbeef akka itti Oromoon Finfinneedha fi naannoo ishiirraa itti buqqifame ibsuufanii jedhee ture. Kan si dinqu amma godinni addaa Finfinnee kun bulchiinsa isaatu kan Oromiyaati malee kan Oromoon keessa isaa baheera jechuun hin danda'ama. Gaafa hojii aartii keessa gaafa immoo jirtu wanti sitti mul'atu hedduudha. Warri Yaayyaa Gullallee, warri Yakkaa, warri Galaan, warri Abbichuun kun waggaa 130n dura yeroo ontuun isaaniirraa fudhatamu humnaanis tooftaa bulchiinsa yeroo sana jiruutiin qe'een isaaniirraa fudhatame. Ammas waggaa 40 50n booda naannoon kun akka gosa Yaayyaa Gullallee kana fa'aa akka ta'u gaafan tilmaamu, Gullalleen kan tufaa gaara Abbichuu ture, Galaan Finfinnee marsee jedhe. Mee jedhi mee sagaleedhaan. Laalgaloo koo Gullalleen kan tufaa, laalgaloo koo yaa rabbichuu ture, laalgaloo koo.